sagale waaqayyoon dubbisa seenaa bara isa lammaffaa torba kudha afur kadhannaa jedhee tan sagalee waaqayyoo xiqqooshee dubbadhe. Torba kudha afur akkas jedha. Sabni koo warri dhuunfaa koo ta'an kun gadoof deebisanii ana barbaaddatanii karaa isaanii isa hamaa irraa deebi'anii yoo na kadhatan ani waaqa irraa isaaniif nan dhagaa, cubbuu isaanii isaaniif nan dhiisa, biyya isaaniis nan fayyisa. Ameen. Yeroo isaan na kadhatan ani waaqa irraa cubbuu isaanii isaaniif nan dhiisa, cubbuu isaanii irraa isaan nan fayyisa, biyya isaanii kanas fayyina nan kennaaf, biyya isaanii kanas nan oolcha, nan gargaara. Yaada jedhu of keessaa qaba. Waaqayyo Solomoonitti gaafa mul'atu iddoo kanatti macaafa seenaa baraa isa lammaffaa boqonnaa torbaa lakkoofsa 11 kaastanii yoo ilaaltan sagalee Waaqayyo maal jedha? Yommus Solomoon mootichi mana qulqullummaaf mana mootummaa ijaaree hin fixe jedha. Argitanii? Mana qulqullummaa mana mootummaa ijaaree fixe, hin raawwate jechuudha. Manicha qopheesse, mana qulqullummaa waaqeffannaa mana mootummaa bulchiinsaaf hojjetee raawwate. Yeroo inni fixe sana wanta namicha wanta manicha qulqullummaa keessattii fi mana ofii isaatii itti galu keessatti hojjechuu yaade hundumaas in raawwatee jedheeti. Kana booddee Waaqayyo halkan isatti mul'ate jedha. Waaqayyo sitti haa mul'atu ofii isaa. Haaleluuyaa. Ofii isaa sitti haa mul'isu Waaqayyo. Waaqayyo ofii isaa isatti in mul'ate halkanuma sana. Ani kadhata kee dhaga'eera. Manni qulqullummaa kunis iddoo itti anaaf aarsaa dhiyeessan akka ta'uuf fo'adheera. Bantiiwwan waaqaa cufee bokkaan lafarratti akka hin roobne yommuu godhu yookiis hawaannisni midhaan keessan akka fixuuf yommuu abboomu yookiis saba kootti dhahicha yommuu ergu sabni koo warri dhuunfaa koo ta'an. Jechatti kana sirriitti kan naa qabatanii barbaada. Sabni koo warri dhuunfaa koo ta'an. Saba baay'ee jira. Saba jiru keessaa garuu saba dhuunfaa Waaqayyoo ta'e. Biyya jiru keessaa garuu biyya dhuunfaa Waaqayyoo ta'e. Namoota jiran keessaa garuu nama dhuunfaa Waaqayyoo ta'e. Waldaa jiru keessaa waldaa dhuunfaa Waaqayyoo taate. Waldaa ishee kan namaa hin ta'in. Waldaa ulfinni namaa irratti mul'atee ulfinni Waaqayyoo keessaa hin badin. Waldaa Waaqayyo keessaa dhibee namni qofti keessatti hin argamin. Waldaa Waaqayyo keessa jiru. Waldaa ulfinni Waaqayyo irraa mul'atu. Waldaa fooliin Waaqayyo keessa jiru. Waldaa dubbiin Waaqayyo keessaati ija qabu. Sabni koo sabni dhuunfaa koo. Waldaan koo waldaan dhuunfaa koo. Lakkoofsa 14. Dhuunfaa koo ta'an kun jedha. Gadoof deebisanii ana barbaaddatanii karaa isaanii isa hamaa irraa deebi'anii. Hubadha. Waldaa gaafadhattu gaafa baatu gaafa galu. Nama barbaaddachuu hundaan eenyuun Waaqayyoon barbaaddachuu. Gaafa kaatu gaafa teessu Waaqayyoon barbaaddachuu. Gaafa waldaa dhattu Waaqayyoon barbaaddachuu. Waldaa gaafa dhannu nama barbaaduutu hundaan Waaqayyoon barbaadu. Namni tokko tokko namni barbaadu waldaan dhufne taanaan akkasitti ilaalee gidduu ilaalee jirra ilaalee irra qaarisee ilaalee isheen hin dhufne taanaan inni hin dhufne taanaan akka nama fincaan na goga mobaayilii fuudhee gurratti qabateeti nutti fakkeessa. Heloo irraan gadee kana ba'a. Kanatti barbaacha deemtu eenyu Waaqayyoodha moo nama? Kadhannaa gaafa kadhattu Waaqayyoon barbaaddattu Waaqayyo siif argama. Ameen. Waaqayyo siif argama. Eessa dhaqe Waaqayyo? Lakki eessa iyyuu hin danda'u. Garuu maal ta'e? Waaqayyo gaafa cubbuun baay'atu, gaafa yakki baay'atu, gaafa xuraawummaan baay'atu, gaafa jallinni baay'atu mana qulqullummaa isaa keessaati yeroo dhiibamu Waaqayyo gadi ba'uun isaan oolu. Humnaan gadi dhiibdee baasaa jirti. Maaliin? Cubbuudhaan, xuraawummaadhaan, jallinaan, wal ajjeesuudhaan, walirratti ka'uudhaan, hammeenyaan mana isa kan saatii ta'e keessaa gadi baaftee ofii keetii mul'atta. Yeroo sana ati si malee Waaqayyoon jiru waan ta'eef Waaqayyoon barbaaduu qabda. Lafa sana situ jira malee Waaqayyoon jiru waan ta'eef. Mana sana keessa situ jira malee Waaqayyoon jiru waan ta'eef. Barri kun bara kakwaaraati Waaqayyoo eessa jira? Warra isatti amanan garaa isaanii keessa, laphee isaanii keessa, jireenya isaanii keessa jira. Akkasumas mana qulqullummaa isaa ishee lokaalii taate keessa Waaqayyo jira. Waaqayyo iddoo hundumaatti akkuma argamu. Waaqayyo akkuma si keessa jiru iddoo aarsaa isaa irra jira. Waaqayyo jallina wajjin walii galee harka warra kuteen jiraatu.
turahumma wajju wali gale harka warru kute anjiratu. Waqayyo ammenye kenya wajjin harka warru kute wali gale anjiratu. Al toko toko nutifakata. Waqayyo ejitota ajju wali gale. Waqayyo warra lububalle sari ju wali gale. Waqayyo warra murmana makudari ju wali gale. Wan waqayyo warra namota fitani. Jimlana namota gubani. Gogana makunchisani. Isankana wajjin. Waqayyo harka warru kute. Thank you. Jiratti kana narraga ishite. Waqayyo tingiret. Wak ayu nama Yesu kita terkaru kutembeku. Sebab ni zaman ni bila fakenya isati. Amin. Bila fakenya nyuti nama ni wak ayu hati. Wak ayu alfina sakam mulisu nama akka bila satu meka nak kesan. Si jalla tu wak ayu. Akku mas si jalla tu hinjalla tu boleh sake hinjalla tu boleh tike. Akku mas sabab kena jalla tu hinjalla tu sabab biras wak ayu. Nada kesan ni. Siri teraga. Yesus isadima abdue sagu racha bimo imma kete den sok. Isabba ka benya dibdue warra yesoda mo silas manna kini tuuni sini duwe ready sen sokini hunduma abdue Yesus. Amen. Hunduma abdue Yesus igil ma waqayyo hunduma abdangale fannifamu Kristos hunduma kanafu malatan waqayyo barbada chudan waqayyo kana chudan. Argitani hama ojennu radi ebiudan challina radi ebiudan hammenya kenya radi ebiudan waqayyo ija sati nu ilara oh amen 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 nu ke sajiram yesus garu mal takkani no jenne god chubugen illigida akahumni yesus kristos nu ke sani no jenne kan gode trauma kenya jallini kenya Hamenyi Kenya humni waqayyo akkanni biyya Kenya ararangoni ambayen sanu godera waqayyo garul fina sayne ekata amen ati gabate waqayyo irratti caffata sa caffate ati caffata kristosi meyada ofrorokota ani caffata kristosi yeda debala ani caffata kristosi yeda Amen, amen, amen. Akazira Paulus, we are letters of Christ. Yeah. We are letters of Christ. Nuich afata Christos irratich afatera. Erga irraka watera. Erga gana chubun Kenya. Erga gana jalini Kenya. Erga gana trauman Kenya. Erga gana walirratika un Kenya. Walajesun Kenya. Walmirun Kenya. Erga ankuna kanibay mullan negodera. Galagalagana waka yo ija araratin garakia ilalu. Oh, ifa arara mana kirati abas? Ifa arara jirenya kirati abas? Namni bara amma, hamago cuma le gari go cuyat. Itin tholu, namni gari go ufarat. Namni wangari asa ufarat. Arada embal sau, namni arada najera mubarakana. Nama nama arabs. Nama kana mabales, nama nama ajes, nama nama moro mana magutu, nama nama gubu. Yau, nake, arada lij. Sakana jeram, kena idelam, gadai no. Ka gadai ga egzabirai tarak. Amen. Waka yon arara mu, ajes tu ajini. Bilan sirkan jerumi. Injir, nyarka kesan, fulurat kaba. Mutti kesan, kesa waru angaman. Warishu kaba tanin nuhin, chubi waru tanin nuhin. Arka kesan, kya wajra yu? Jirayu sibiliti namurtan jiram garu esa jira betta tokkon tokkon nama kana chuube baate jira kanala arabige gun chuube hamat isa man esa tol debisi iriya ke warante na jesino bolese ke warante na jesin walda kristiana warante mbalesin na kristosin hela bolese ke sibirajir walda kristosina opoletin sibirajir tu walda kristosina Walda kana mballesin walda kana warante rajesin walda kana turesin walda kana madesin open door sin je changer one obolesa ke sibrajir o changer obuleti ke sibrajir to changer akere baulos ya waragalati ya enan yo wal ciccini intani yo akabaddu walin babne of e wale gaddaide wale gaddaide wal ciccini nun ke sanina fu yo wal ciccini intani yo kamalo lingon
kabaddu walin bafne wale gadda galatiya shankura sadida lagi wasme galatiya shankura sadida obbolota ko isin birmadumma daf wa mamtano wa mamtano jalalli wali fergam wa jalala wali fergama jalala wali fergama male birmadumma kesan birmadumma kesa yada funit karahin kanina gutumman sera dubito kicha isa akkanama ofike tit jaladdu jedun tumurama eshi Esengaru, yowal cicinintan, yowal nyatanis, akawalin finnet, walikata, mana macam nak kejarun, yona cicininte, yujarani, yona nyate, yujarani, akabat dua nambah nerani, nafe gadu jarani, sifane gada jarani, iradebi sinya cajra sinya cerdi, iradebi akerin, yona cicininte, yujarana macam nak kejarin, yona nyate, yujarani. Akabat dunam bavne tijada na egat dujarani. Amen. Mesa dumara dia mi dupisi. Isingaru. Yowal cicinintan. Yowal nyatanis. Akawal infinite tijada. Ada lagi sewal dam je makat. Terapesa murasa rata desa nu akabat dua lim bavne. Wakayo garu arara sifagodu. Arari wakayo ada. Amen. Arari wakayo. Semerkaul kasa, ya wakai yo jeda iati, nafararam jeda, ararike jeda, ganama jeda, akan niharate, ani nana mana, kanafi mo, yeronkun, anaf ganama, sivis ganama, ganama kana mo, ararake, nafaresi, ararake, natagarsisi, ararake, nafaresi, Amen. Ararawakayo. Amayomitwal cicinina. Ararawakayo. Sabni sabacininun. Amin. Ni barakan kotib ni. Ture rasieta adiru. Jiruwan. Bara indirias fagogar rabasani. Sabi sawang kira lalaban if gogar rabasani guban iyo amenya kasin tu rebar. Anafati garu amenya kinya namade. Lafti kunim pa rebar. Sababi adami if lafti bala warante bikin shideja. Sababi keti bi mamal bikin chiti. Shamfo bikin chiti. Kanam ni tidrame fayat tiga gabdu. Mal bikin chiti lata. Malatai ni fal bikin chiti lata. Kanam ni bushani ade uge achumat tu wala. Korati nama warani o kolayu mana tinggalu. Summi yatte garu galun dandesu dalonni kun alota summi walitti tae waqayyo araran ufagadu araran sokira jerana na dagge fadda atimana fenias bara israelonni filistem nu tuwallolaniti atimana feniasi chinin surra utujirtu abba manashe adora natti duera isheni mo chinin swatte daud afjetti ulfinni waqayyo israel ra sokira Abotika kuwaka yo Israel ke safurame warri Filistin boji aniru kana bisheni mo dubartin durjilbe fatte desi wandevi jilbe fatte utumi tattu desi stun nufte jara desi sura nufte gafuma jalqaba mitusana tumurachu gatu battala desu buchan jalqaba gafa argitu desi ftun mucha ira desse itti jajjabadonnan anangaranko ira daudan jajjabatu ulfinni waka yo Israel rasokera Wanam ni tinja jabat unja jabat cundan dau ulfina wak ayu male. Ada kesan itu. Kabinnya nama jabesu. Ulfina wak ayu garu nama jabes. Ulfina wak ayu mana keri sendemi ni. Ulfina wak ayu thajajila keri sendemi ni. Ulfina wak ayu gaila keri sendemi ni. Ulfina wak ayu abia kanadi sendemi ni. Ulfina wak ayu romia di sendemi ni. Ethiopia di sendemi ni. Ulfina wak ayu garabia kanati adhebiu. Sokera, kanaf yumak amuch akana ikabod je chuni ulfinni waqayyo sokera rafudata mer israel ra chura amma yugar la fe sawagay markabich bana mejira amma yu kanitti baqatani markabitti litadi ola narayu banada
Incufa minjira. Arari waqayyo ammayyu jira. Arari waqayyo ammayyu ho'ada. Ganama kana namni saati kana ganame fate isa barbaade isa hin argata. Ganame fate gani isa barbaade hin argata. Ila saati biyya keenyatti galgalate male waqayyo irratti ganama. Yero kana jalqabe ganama gana waqayyo arara si agarsiisa. Araran gereke ilala. Araran biyya kana ilala. Araran lafa kana ilala. Araran jireenya ke ilala. Araran arraba ke ilala. Araran arka ke ilala. Araran faramilla ke ilala. Araran yada gara ke ilala. Akka makkas gara natti jabaatta abbe wala jeesuutif. Akka makkas gara jabaatta bole sageetto bole tiyeetti. Akkas ture isla. Jeesus nuudwe. Gara jabina nutti bunu barsiise Jeesus. Kana gara walti jabaanna nu barsiifne. Nuudwe malee nu najjiifne Jeesus. Amen. Ni kuy germanyal. Dage sani. Deesu arrajini sifatte deesse hospitalati teena xabiya dhaati. Daayima dhigaga arkatti rarrafatte chaakatti buddu abaqachaartu tu jiraabar. Malife biyikenya kas. Dage sani tu. Orma bakir arfe ka gore miti bar. Ollama walitti kaane. Anad ay walitti kaane. Godina walitti kaane. Sabagali so lrafu de walitti rumet walitti kaay bar. Sabagali so jinyaacha jinnu gaature. Makina wali bite walu ofsi saature. Mana jaare ke walte saature. Sabadur bushan yoga fate anna wali kennu. Har agar ude sud afgar haja fate bar. Desura bar desura anje dem desu stinaga amur igisheyun abanne uca igabatte garu cakkatti duwabakatti namni binen sarrawanam matef gara binen slafa binen sijurutti namni binen sarrawanam matef gara wara be sav lenchke ransi amaketi jurutti cakkatti bakatti dalana matu fayyadanu yetani yaddom Duguma sammu fayyaan jiraayi. Amma duguma fayyaadhaayi. Warri waldaa keessaa kun fayyaadhaa nuyi. Amma yeroo galtan fayyaadhaa isin duguma akka namaatti yaadaa jirtu. Qalbiin isin keessa jira. Waqayyo galana du'a kana biraa si'aan bifatu. Galana du'a kana biraa si'aan bifatu. Suuraa tokkon argee garaan koo baay'ee naraafame. Suuraan argee kun suuraa akkamitti sinitti fakkaate? Waan eeggadda galgala ta'edha. Eeggadda jechuun gaafa roobii. Dina warra guduru wallaggaa naannoo abii dongoroo jedhamu xiqqaaf guddaan nama akkasaatiitu isa ajjeesuuf jennaan baqateeti gara waraabessaatti fiiga namarraati gara waraabessaatti abeet yaa Waaqayyo achi fiiganiiti inni dhiiraa silaa waan godhu hin qabu macaafa fudhatee ba'e inni tokko macaafa akka fudhatee ba'etti Ati mana addanaati daima afur walitti naannessite teessee boossi gara isaanii ilaaluu dadhabeeti bongeel akka itti ofitti godhatee dhaabata muka jalaa bar caakkaa keessa eenyurraa baqate eenyutti baqate eenyurraa eenyutti baqate ammati nama siqina jiru kanaaf fayyaa qabda kottaa galgala kana asuma jalqabnu waaqayyoon araaramaa biyya kanaaf asuma jalqabnu waaqayyoon araaramaa waldaadhaaf. Inararama waqayyo lafa keenyaaf geggeessitootaaf inararama nagaa fidaa waqayyo ani kana nana mana nagaa fidaa waqayyo zimbichinni fokkurri baandiraa ol kaafne nagaa finna jenne kana goone tokkummaa keenyaan akka goone minim anna maxaam yaala egzaabiyeer mihirat araara waqayyoon ala waan tokko fiduu hin dandeenye waqayyo yoonuuf araarame garuu beqisbet alamaachin iqqayyaraale
amman ibsu ijat biyi kunin gedarama arar kafate anta kusin jedu duatu biyi kana taragajira atinni amma carra qabdu garu amma dufe sibiragautti kadaddu kan biradaf yo sibirage sifu de sokun sanafu kadaddu garu kan biradaf harka kenyo ndum te kenyo lakas agar tu kesa wal rabusa sagale waqayyo kana dubbi setan kadanna itufa isaiyas lama afrifshan inni sabagiddut firdi inkenna sababaye dafis murto ingoda isan billasani marasa ebo sanis isaitin mukaqetan intum sifatu ega sabni sabatti billahi luqibatu isan debianis lola imbaran isin yamana yaqob kotta ifa waqayyo kesa inde debina inkadanna waqayyon inkadanna waqayyon ijike nuwar gud abnamiti biyakenya kesas milike senu dadabe miti arkikes duwajala dalo tabasu dabe miti nutudi dedeme nutudu dasitigate jirra fakkanna galma waqe fanna jarranna garu lafa yadake injur jirra fakkanna mesha waqe fanna mije fanna garu waqe fanna dugan qabnu jirra fakkanna galma waqe fanna ti walit qabamna garu yanke nya tokkomit billawali banne walcinatenya billawali banne walcinatenya kan ti murma walirra kunnu summi wali banne wal biratenya garin walnya chibne walachewunu bolla wali qonne wal biratenya kan ke sawal buunu hammenya kenya dangarabe hammenya saba dangarabe hammenya geggesitota dangarabe biya ethiopia jerab tukana kabashet yanga kibaba ashet yangadia dechorom ya jerab tukana ratti Igi dangala umbara bara kante ani dalade umuri lakhae ammanu umuri lakhae iga oromi arra koru nagarre iga dache gana rada abatu nagarre gaban daima iga dangala gaban jolle iga dangala gaban ge summa iga dangala oso igi dangala oso lubumba oso namire fatau Baddu basana migara walitti jabate baranam nire fawali gubu biyi kundura kasmiti safu wali qaba wal kabaja waqayyon sodaddu yo wali injere wali isa amma wal sodachu waqayyon sodachun diberanu kessa amma garu wan tokkon sigara dagofta Ararike bayeda sabadi deke ende bifta arki bayina ke arras bayina ba tejira arki arara ke arras arara ba tejira arki naga ke arras naga ba tejira biye kana rat arara khotwati dache kana rat arara khotwati namare falakaudi ibne jirana mayola kobne garida duala kaudi ibne namalu punjrola kobne garida amma garu nama jirurra nama duula kaunnu tibayate nama fayyarra nama mormisaaji dela kaunnu tibayate tani mo dara salabatti qabnu dabne nama garajabate abiddawol gube nama garajabate de suwariate nama garajabate duwarti cini sibattu albeen angara warane mure bakakshe daima gadame sage sabase dangalase ya waqayyo sinkarada dache kana ablabagana farara goriyati dache kana barara godiyati dache kana barara godiyati billa warana afko pairo kana jal qabe garami soma athya debio mesha warana afko pai garami soma tha debio samni sabarratti ga unurra dabato hammeñi gara jabinni kuni hammeñi gara jabinni kuni gara jabatani daima qaluni gara jabatani abba qaluni gara jabatani abidawal gumuni gara jabatani binen sa chala machuni waqayyo biya kenya rada pato sabaganaf qalbi ilad ummata ganaf qalbi ilad
Mia gofta singkarada ummat oromo kana gara kalbi tidebi ziyati akkanama sammun saate thanerra akkanama sammun sano jenne thanerra akkanama marate tisochona akkanama marate tidedebina akkanama marate walirratti wali filudadabne maratuni yunama fayya adabase beka ya gofta singkarada enyumma kenya no tuntane enyumma kebiya kanarratti walkaya mollato Nanamana Akatinu ballesu yanne nanamana Akatinu ballesu vakekan kamne nanamana Akatinu ballesu sagantan kamne nanamana Tunu ballesu yaddete ilma ke dabarsite nullatu Utunu ballesu yaddete utura ichannu vitu yaddete eti Igi ilma ke nangala uture Garu sababi diga ilma ke re jenne dabarre Aichiba yennu kakavera Sababi diga ilma ke re jenne dabarre vi Wallalumma ke nyarra kankhe Rakkini ba yennu mudatera Galgale gana sabago dogana Sabagar davo managana jala sena nundu mati vi Arariyato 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 Godino roguru wallaga ge sat gaddi hamante boichi hamante wawanna hamante ariyanna hamante galgale gana jal qaberra dabato nasisu ke dambiya sanarratti di adwade ergamon niger ga sabiya sanarrade mane sabasabarratti arka gabade gana walirrade biso billa jallina lol kae kana ade biso daicha jallina kae kana ade biso singkara Atiara hara kawesa kalesa nuba atiara nama tunul latu biya kana kalesa segar garti tara segar garta sinamana mak agufta mak ayesus kristos isaba kana garegari biya kana garegari ulfin ke biya kana ailalu garumang ke biya kana wacini nato mak agufta mak ayesus kristos inge geso tabi ya kana kalbiti debisi Meng karan nawa kayu harga gesto tapi ya kan akal binti deh bisi. Warna sabab diman warna holo taf diman atani. Gara mumman ra argamu. Gara lafum man ra argamu. Derga gesi bay refan duran tay ini. Ujatam bay refan duran tay ini. Biro seni refata enggal ini. Ya gofta ya rona mitidu ya rona mitawalamu ya rona refina mati kata buani sawal lale. Barakah nama kaya Yesus Kristus ini nanti nurato morinya deh. Barri kun nurratu muramo barri gidra kun nurratu muramo barri wawanna kun nurratu muramo maqaya simba afdi abiya kanati arara miati pokana arara ke arobo dume si arara ke dume sao ergamoni arara biya kanara dangalane nagambi ya kanara takabushani ayao nagambi ya kana ke akaburqito bushani tiabo nagambi ya kanara khagalana tanangalo singkarada Recha ora finfinne daf ka walit qabame sabi oromo galana gama galana gamana da chi oromia ti Ethiopia bi Ethiopia jedam tu kana chafi danga chafi tisasabame walgae setan ni barabaran igav lubbu arsabare igav lubbu ni arsabare ani wogota wogota murasaf rade deben aragajra to re chora fin fin angel kabin or sadi branjra cha ture amma sachu manjra da garu lubbuna maga esa yokan jar sadullome iddo sanatti lubbun darbe nagarrean lubbu olade maddo ayro honduma setanni arsabari Iga dangalasu, lupu basu, amma garunu idura gorrera. Kakisanol kasame injarana duka, amma garu dura gorrera. Finfinnen iga dalota hinno gine, bishoftun iga dalota hinno gine, iga dalota hinno gine, lupun tokko yu makaya susi refa intaini. Arki ke, arki egunsa, magala finfinne rati magala bishoftu rati ato. Kanida andararamu, kandulla andararamu, karrebicha andararamu, kandualo pundarbu, makaya susini naregamini.
Egum sikela ficharratiato. Egum sikela ficharratiato. Egum sikeda chegana ratato. Mal tutajere inibiyoganu mal tutajere ummani Kenya. Mal tutajere waldan kristana gurratika bekan nagevado. Mak ayesusin naga goftiato. Naga goftiato. Naga goftiato. Lupudua olchinera. Lupudua olchinera. Lupudua olchinera. Setanar kabun neba avnera. Pine sichar kabun neba avnera. Sanyachu per kabun neba avnera. Warumun makesa garuman ke wamulatu siagalatu. Ulfatu. Saba umat oromokana. Saba amara. Saba tigre. Saba kibba. Somali, Harari, Afari, Gambela, Gumuz, maka Yesus Kristus in kalbiti debisi, kalbita debiku, wal nyacun ada abad, wal abidan refa wal igubun ada abad, fayati maka Yesus Kristus in wal ipesun ada abad, biya kanarati maka Yesus Kristus in gaddikun amma jel kebebal balis ahacufamu. Lafa nagani njirre waga yonjiru, lafa waga yonjiru garuna ganjira. Jalan lijurus wakayo, kenaf, jalan lijuran nana rara wali kamna, harga kesan bakat kesan taul kasa, singkarata, lultota, sabani jaraman, lultota, nano ni jaraman, bela, ulrat luki wajju, summi wali fkenu, refa wali, awidang gubun, garaja binni. Ulfatan ilalu samiti dagawun sakan nutulfate amma jal kabe biya kenyarra hadapatu sabni barahunduma lubbu abu arajal kabe lubbun sabakana kanimi atai iga ketin bitte lubbu ketin lubbu bitte gati lubbu kenya kun Sinsi di bamalina maulla ke nyan ibu. Ergawai lubbu koti sinsi di be. Ergawai lubbu sabakana sinsi di be. Sabakana jawu yar kabu fatu. Sabakana jawu yar kabu fatu. Sabakana binin samar kabu fatu. Oh, amen, amen, amen. Yesus getana. Yesus getana. Sinai bisu. Amen. Kakek soltir kutau goftar abdala talata.